بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على النبي المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. أما بعد، وبلين خير دا أردفتو بركة ربي سبحانه وتعالى توفيق في خيري قرقدو إن شاء الله تعالى ربي سنها دبلو. الراسقة وان ببريدا سنقمة تشيسو، وان ببريدا haajaa gartee hawaasni keenya itti qaburra waan akkaan barbaachiftuu taatee keessatti jiruu keenyaa fi hayaata keenya duniyaatii fi hayaata keenya aakhiraatiif illee nu barbaachiftu waliin laaluu barbaanna insha Allahu ta'ala. وهي علامات الساعة وأماراتها الصغرى والكبرى والتي انقضت والتي ننتظرها. علامة gartee yookiin amaaraa yookiin mallattoo qiyaamaan agartanii as deemuu jirti nuun jedhu, alaamaa qiyaamaan dhaabbachuuf deemti nuun jedhu eegan hafneefu namni garii yaaduun ni mala. Maaliif har'a waan qiyaamaan ukkaasanii way qiyaamaan dhihaatte jechuun ni mala. Garuu waan jaan waan namaa taa'u ofirraan tahanuufi jaan, waan namaa taa'u biralleen tahanuu jaan, waan sii taa'u si eeggatu ofumarraatti qophaa'uu qabda jechuu. Kanaaf rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam amrii dajjaalirraa dubbatanii akkuma guyyaa dheengaddaa xiqqoo tokko karaa deemaa itti gorre, amrii dajjaal nabiyyoonni gartanii na dura dabran 124,000 hin afne dubbatan malee, waa'ee dajjaalirraa dubbatan malee, ummata ofiirraa sodaachisan malee. Wa ana ahaqqu min an unzirakum bih, irraa isin sodaachisuuf, isin dinniinuuf, isin qopheessuuf anatu itti haqaa jedhan. Fa innahu yakhruju fi ummatii, ummata kiyya keessatti bahuu jiraataa jechuudhaaf. Kanaaf rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam wa in kharaja wa ana fiikum ana hajiiju kulli mu'min, yoo anaa isin keessa jiru namichi balaa musiibaa guddaan deemu kun gabbahe anaatu mu'mina hundaa fi gartee dhaabbataa isaati wabii isaati jedha rasuul rabbi alayhi salaam. Wa in kharaja ba'dii, yoo anaa deeme isin keessa bahe arra tana jechuu, amma dubbiin ta irraa boodaa tana jechuu, anaa isin biraa deeme yoo kaba'u taate فكل مؤمن حجيج نفسه، مؤمن شفتنو إساء قبيسو قبا، إساء تغرتني وفر فالمتشو قبا، إساء الدجال در أبتشو أكاتا شر إساء جلا نجا اتباهو قبا قباتشو قبا جان خنال فجرو تيني برارفون انتهو جتشاتو مادة خنت نكاسه. مالف دجال على ما قيامان أبتو غرغدو كيسا ببكمتو سني. مالف حديث رسول الله كيسا عليه الصلاة والسلام alaamaa qiyaamaa 10 dubbatan rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam irra gurguddoo isiidha irraa haga 6 7tu jira jechuu. Yoo tokkoon isii irraa jalqabde akka gartee habilii mormaa citteeti jechuu, shurr jetteetuma yaatee obba yeroo tokkotti dhumti jechuudha gartee. Kanaaf yaani wanni isiin turtuuf hin jiru. Kanaaf guyyaa dheengaddaa ergamni rasuula keenyaatu ergamni nabii keenyaatu sallallahu alaihi wasallam alaamaa qiyaamaati wanni jenneef tanaaf jechuu. Maaliif gaafa gartee Jibriil rasuula keenya harka qabatee lafaa fuudhee samaayitti ol wajji deeman maleekaan samaayii ni gaafatte. Jibriil barrii dhadhahee jennaan akka riwaayaa Bukaarii keessatti jiru jechuu. Jibriil barrii dhadhahee samaawaatii hayyama gaafatee jennaan hulaa qabdi samaawaatiin jechuudha. Hoggusana gartanii duuba maali yaa Jibriilu ati gartee hayyaman gaafattu har'a maaltu jira wayitu sii waliin jira jedhaniin. Naam jedhaniin. Eenyu sii wajji jira jennaan ergamaa rabbii nabi Muhammadii nabiyyu aakhiri zamaan awa ursila ilay hay zamanni nabi Muhammad gaheetitti ergame jedhaniin malaayikaan rifatan jechuu. لأنه نبي آخر الزمان على ما قيامات الرأي جتشو. وفي ذلك قال صلى الله عليه وسلم خنافو جان إرقمان ربي بعثت أنا والساعة كهاتين، أنا في قيامان خونو أكنت إرقمني. وفي رواية كادت أن تسبقني، هاغتي قوتو كون غرتي درا دبر مالي ندرا دبر فود إهاتي الرسول ربي عليه الصلاة والسلام. إذا نبوليين خيري دا دبينا كناكوني نتي أموس نينجا رسول ربي عليه الصلاة والسلام أمتا غرتي نبيوتا غرتي ندرا جرانتو والدنينني والهبتشيسني شر قياماتي في دجال الرأي أنا تو أمو اتسن دنينو في حقا بنجني رسول عليه الصلاة والسلام. الرمو مال جدا جران علماء كينيا إيغا أمتكما في دبا أفوريتي في غرتي أفورتمي لما فأما جل قبني كارغو ينسى دي أفوري يجو نتو اتي والدنينو حقا بجتشا علماء دبتن. مالف Rasuulli Rabbiitu alayhi salaatu wassalaam ka waggaa 1400 ol agartee nu biraa deemanii amma jirru nutu xarafarra jira. Nutu amma dajjaalii fi amrii isaa qiyaamaadhaa fi gartee shu'uuna isaa nutu akka gaarii walii gorsuu qabaa yaada jedhutu ulamaa'ii keenya kaasee kitaaba gartee ashraaxu saa'a alaamaa saa'a mallattoo qiyaamaa irraa dubbachuun kitaaba ulamaa'ii keenya irratti dirqama ta'e jechuu. Kanaaf obboleeyyan imaanaa sunnaa rabbul aalamiinaati waan hafaatii miti. Maalirra jirra? Osoo nu maalirra jirru dhufe akkamitti gartee balaa kana gartee jala rabbiin agartee nu baraare nagaa nu baasa jechuuf irratti wal yaadachiisuu nu barbaachisa jechuu. Walidhalika ikhwata alislaami wal iimaan alaamaan gartanii qiyaamaadha takki alaamaan agartanii aakhirri gartanii zamana itti dhufuu jiraatu obboleeyyan iimaanaa alaamaa hedduutu gartee kaa'amee jira jechuu. Alaamaa sanirraa warri saalihootaa warri sahaabotaa ka dubbatan khuruuju ba'di alfiraqi almukhaalifa warra gartanii khawaarija taatu maali shi'aa taatu warra gartee ulamaa'iin firaqa gurguddaa ummata gartee Muhammad keessatti argamanurraa alaamaa qiyaamaati jechuun zamanuma sahaabaa sana jalqabdee turte jechuu. Fi ayyaami annabiyyi sallallahu alaihi wasallama wa sahaabatihi wa min haa'ulaa'i firaqu alkhawaarij warra gartanii khawaarija jedhamu ka ammaan tana gartanii biyya adda addaa keessatti haala hedduudhaan socho'aa jiranu kana. وقد أخبر عنهم النبي صلى الله عليه وسلم إرجما ربي اللي ردبتني جرا حديث قرتني إمام البخاري في مسلم عبد الله بن مسعود الرنوباسي رضي الله عنهم وأرضاهم الردبة كيستي يخرج آخر الزمان آخر الزمان به جراتا قوم جمعان به جراتا أهداس الأسنان خأمرين إساني إجولي شباب شبابا فكاتا إجولي قرتي دردرة دردرة كفكاتا جتشو garuu sanii wajjin mallattoo kana qabadha sufahaa'ul ahlaami ka aqliin isaanii akkaan darre aqliin isaanii khafiifa waa mazzananii waa dubbachuu osoo hin beeyne ka darbatanii namarra buusan ka xiqqaaf guddaa gargar hin beeyne ka waan silaa namni wallaalaan jedhu aalimaan jedhanu warra akkanaa kana gabbahu jiraata. Yaqra'uuna alqur'aana ka qur'aana qara'anu jedhan rasuul rabbi alayhi salaam yoo isin achi ilaaltan qur'aana qara'uu jirani laakinna alqur'aana laa yujaawizu hanaajirahum bar gartee ceekuu isaanii bira hun dabruu ceekuu isaanii yookiin maal jedhe hanaajira jechuun qoma isaanii yookaan liqimsaa isaanii bira hin dabruu hanaajira jechuun liqimsaasii kana jechuun. Kanaaf agartanii duuba obboleeyyan imaanaa rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam hadiisa kana keessatti laa yujaawizu taraaqiihim jechuutu jira. Tarquwaa jechuun immoo lafee qomaa dhuftee asii wali geessu kana tarquwaa jedhamti. Hanaajira yoo taate liqimsaa lallaafaa olii kana jechuu. Yaquuluuna min qawli khayri albariyya meelaala dubbitan jecha rasuula rabbii afaaniin qaraati jarattiin quraanallee akkana qaraati. Yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min arramiyya bar diinii keessaa mulqatanii utaalanii akka xiyyi gartee afaan agartanii wanni irraa utaalutti jechuu. Xiyya gartee akkana dhaabbatu san yoo haada asitti hidhanii asirraa qabanii darbatan xiyyi afaan kanarra jirtiimi funyoon asitti hidhamee jiru kun jechuu xiyya kana gartanii shat ugguu godhu darbatee asii akka xiyyitii kanatti dabarsa jechuu. Qawsiirraa utaalti. Akka xiyyi qawsiirraa utaalee dabrutti diinii rabbii keessa utaalanii bahanii ofii diinii keessa jirra of seehanii jechuu. Waqad wasafahum nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ergamaan rabbii gartanii wasfii isaanii lafa kaa'ee jira bihaadhihi sifaati alcajiiba sifaata gartee mallattoo ajaa'ibaa akkanaa kanaan. Hadiisun aakhar hadiisa biraa keessatti waan jedhe annahum min shiraari alkhaliiqa sharrii uumaa banii aadam taate keessa tokko isaanii jecha rasuuli rabbi alayhi salaam lafa kaa'anii jiran jechuu. Kama fi sunani abi daawuda wa sunani ibni maaja wa mustadrak alhaakim wa musnad imaami ahmad rahima allahu aljamiic. Maal je agartee hadiisa anas ibni maalik radiyallahu anhu argitanii dubbate keessatti jechuu. قال صلى الله عليه وسلم رسول ربي مالجان سيكون في أمتي أمتك يكيستي تهوف جراته اختلاف وفرق يعني والأبنسا في الدببهنسا هدون من قبة ولتك أبوتو أمتك يستي جراتا قوم يحسنون القيل ويسيئون العمل. ميلالا دبيتنا وبليا ورغرتي أفقالاتي Afaan collee ka afaaniin akka jabaa gartee haasa'uudhaan namatti hin dhiifne, haasaa namatti hin dhiisan, laakiin hojii keessatti duwwaadha, ziiroodha jechuu. Kanaan agartee yaqra'uuna alqur'aana, qur'aana ni qara'anii jira Rasuul Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Laa yatajaawazu taraaqiihim, lafee qoma isaanii kana gad hin dabru jira Rasuul Rabbi alayhi salaam. Yamruquuna min addiini, ni bahan diinii keessa, muruuqa ramyii, muruuqa sahamii min arramiyya, akka gartanii xiyyi qawsii irraa utaaltutti irraa bahanii jira Rasuul Rabbi alayhi salaam. Laa yarjicuuna, hin deebi'anu, gartee dhugaatti hin deebi'anu, hattaa yartadda sahamu ilaa fuuqihi, haga gartanii yaani xiyyi darbatame sun ofumaan deebi'ee yaani qawsiitti as garagalee bakka irraa utaale sanitti deebi'utti. Huwwayi malaare wannoggu tokko darbatan darbatame waraana darbatan jinfuun qabatan jetti manguddoon keenya. Kanarraa duuba gartee Rasuulli maal jee? Wahum shiraarul khalqi wal khaliiqa, irra hamtuu ummata, irra hamtuu uumamaati isaan jecha lafa kaa'e Rasuulli Rabbi alayhi salaam. Ajaa'iba, dhaggeeffadha dubbii ergamaa Rabbi. Xuubaa, aboo waa tolte, xuubaa yoo isin jedhan diinii Rabbii keessatti shajaratun fil jannaa jedhan. Xuubaa ismuhaa shajaratun fil jannaa, kaa agartanii allaattiin shimbirreen jannataa irra qubattu, bareedinni isaatii fi zumurrudiif zabarjadiif warqiin isaatiif ziqiyaan isaa ta ajaa'ibaa xuubaa jedhanii maqaa isi sanatti fakkeessee ergamaan Rabbi. Xuubaa waa tolte liman qatalahum, nama gartanii duuba isaan lole, waqataluuhu, igartee isa ajjeesan. Yadcuuna ilaa kitaabillaahi walaysuu minhu, kitaaba Rabbiitti si yaaman, quraana Rabbii jala deemisiin jedhan, ofii quraana irraa takkaa miti isaan fi shay'in, wama takka illee quraana keessaa qoodan qaban. Man qaatalahum, namni isaan saniin lole, kaana awlaa billaah, Rabbitti namni irra dhihaataa, namni Rabbitti gartee taqarruba ittiin ta'u nama jara saniin lole jee Rasuul Rabbi salaam. Siyyama taxaaluq, warra keessatti mataa haaddatee haaduu mataa haaduudhaan malee hin deemne jee Rasuul Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Ilmii himatanii ilmii irraa qoodan qaban, ibaadaa keessatti akkaan tattaafatanii ibaadaa isaanii sana keessa mulqatanii keessaa bahani jee Rasuul Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Idan obboleeyyan imaana, alaamaa qiyaamaa arraan tana gartee mataa jalqabdee harkaanuu qabdi, mala gartee barbaaddachuuf boqonnaa lammataatti walit dhufna. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.